Yaa afaan Oromoo wannin sidhaammadhu yoonan du'ee dabree takkana yaada. الحديث الثامن عشر حديث قد سديتي سودا كان 40 نووي. عن أبي ذر جندب بن جنادة وأبي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. رواه الترمذي وقال حديث حسن، وفي بعض النسخ حسن صحيح. حديث كان ترمذي أوديس إني حديث فياك كان أما اللي نجاك أبو جاء. معناه حديث كان أكن. عن أبي ذر جندب بن جنادة وأبي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله عنهما. حديث كان أبا ذر كان جندب إلما جنادة جأمو في أبا عبد الرحمن كان معاذ إلما جبل جأموته ربي سنرها جالته نؤدي عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ارجم ربي نبي محمد الرانا جيني سرت هاجراته. قال: اتق الله حيثما كنت. نبي محمد أكجئ يا نما ربك أمني أكما تكايو بكما جرت هندتي ربي خي صداتو أكا هجانا ما وجه جرتتي أكا هجانا ما وجه جرت ربي خي صداتتي هجا قبعا جرتوت ربي خي صداتو أكما زمن بل خيست ربي خي صداتو زمن تكايرو ركو خيستي ربي خي صدات. واني ربي خي صدات الركي تجرجارو ربين حالا أنكيس جرو هندتي حالما أنكيس جرو هندتي نأرجا هجا هندا قلب اتقبته تكا إفدرك أبو صدار ربي وان إني دلقا جئ دلقوا في وان إني إرى فقادا تكايو إرى طورا طوامؤون أرجمت تناف جت وان ربين إرى طورا طوامي وان إني دلق في جئ دلق. وأتبع السيئة الحسنة يو وان همتو دلقون سرا أرجمتي أرار ربي الربربابي إيجا وان همتو دليدي وان غاري إسي بودا سيدي تكايو دلق تمحوها وان جارين أتي دليدي سن دلي وان همتو أتي دليدي سن سرا هيت دلين حق ربي بليسو أنمتي أرجمتو تكايو أرجمتي يوشينا يعني إيجتي وان جاري أكا صدقاء صلاة صلوات على ثلاثة نبي رتبو سؤوفا دلقا دليسا دلي وان ربي بليسو نمر هيتي. أمو دلين هك أنا ما بليسو أنمتي أرجمتي كان أكا هورينا ما هتؤوفان هك أنا ما سن إفرا ديبسؤون تكانما اتبليس أرارفتؤون دلين سن namarraa haqamtu. Namni Rabbitti amane hoggaa hunda if eega, akka yoo diliin irraa argamte, cubbuun irraa argamte, dafee waan gaarii dalagee dilii san ifirraa haqu. Nabi Muhammad nageenyi isarratti haa jiraatu akki je'e: odoo duutanii Rabbiin isin hin maraammarre, isinumti if maraammaraa je'an. Haasibuu anfusakum qabla an tuhaasabuu. Tanaaf jecha Rabbiin akki je'e: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. Ma'anaan isaa, yaa warra Rabbitti amane, Rabbi sodaadha. Namni hundi waan guyyaa qiyaama'aatii je'ee dalagee dabarfate haa laalu jechu. Tanaaf jecha yaa gabricha Rabbii, karaa Rabbi irratti if tottooyadhu, hamtuu sirraa argamtu gaarii duuba fidii dalagi, si qulqulleessiti. وخالق الناس بخلق حسن, haala gaariidhan namaa wajji jiraadhu, waan namni sitti dalaguu jaalattu namatti dalagi. Haala gaarii jechuun tola namaa oolu, waa namaa kennu, takka waan hamtuu namarraa qabu, waan hamtuu namatti dalaguu dhabu. Nabi Muhammad nageenyi isarratti haa jiraatu akki je'e: إنكم لن تسعوا الناس بأموالكم فسعوها ببسط الوجه وحسن الخلق. Ma'anaan isaa, isin horii keessaniin, horii keessan kennitanii nama waliin gayuu hin dandeessanii, fuula tolu'uun, haala gaari'iin nama waliin gayuu dandeessanii, fuula fi garaa namatti tolaa, karaa kanaan nama hunda dhiyeeysuu dandeessanii. Ammas Nabi Muhammad nageenyi isarratti haa jiraatu akki je'e: خيركم أحسنكم أخلاقا. Ma'anaan isaa, namni isin warra amane hunda keessaa iimaanni isaa irra guutu'u nama haala akkaan tolu jechu. Ammas Nabi Muhammad akki je'e: أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم أخلاقا وخيرهم خيرهم لنسائهم. Ma'anaan isaa, irra guutun mu'minaa kan irra haala tolu, ammoo irra caalan isaanii warra beera isaanitiif akkaan tolu. Ammas Nabi Muhammad akki je'e: إن الله اختار لكم الإسلام دينا فأكرموه بحسن الخلق والسخاء، فإنه لا يكمل الإيمان إلا بهما. Ma'anaan isaa, Rabbiin diinaa Islaamaa isinii maraxe, haala tolu'uun kabaja, ammallee arjumma'aan guddisaa. Haala tolu'uu fi arjumma'aan mal'etti iimaanni hin guutamu jedhan. Haala toluun nama si miidheef dhiifama godhu, nama ifirraa si mure ifitti qabu, nama si dhoowwatee kennu. Akkanatti haala toluun haala yookaa amala ambiyootati, amala ambiya'aati, ammallee amala warra iimaanni isaanii guutu'uuti. Rabbiin Nabi Muhammadiin akki je'e: وإنك لعلى خلق عظيم. Ma'anaan isaa, yaa ergamaa kiyya Muhammad, ati haala gaarii. Gudda'arra jirta jechu. Haalli Nabi Muhammad irratti jiraatuu ture, haalli Nabi Muhammad irratti jiraatuu ture kan Rabbiin sanii jecha isa faarse, waan gaarii Qur'aanni Rabbii itti ajaje dalagee, waan hamtuu inni irraa dhoowwe hundarraa dhoowwamu, waan Qur'aanni jaalate jaalatee, waan Qur'aanni jibbe jibbu. Tanaaf jecha haalli Nabi Muhammad karaa hundaan guutuu ta'e. Tanaaf jecha faaruu Rabbi irraa argata. Rahmataa fi nageenyi isarratti haa jiraatu. رواه الترمذي وقال حديث حسن، وفي بعض النسخ حسن صحيح. حديث كان ترمذيتو أوديس، واني إني جئ حديثني كن حديث نجايك أبو جئ، أمو بكا جرئتي حديث فياك أبو جئ الحديث. Yaa afaan Oromoo, wannin sidhaammadhu, yoonan du'ee dabree takkana yaadadhu.